maal godha lafa koorraa mukaleessa mukattiin moo buuzii badhee ijaarrannaan immoo natti immoo moruu dhuftee laata maal immoo lafa koorraa godha maal kun haceedhuman gaafadha malee maalin dhaabbadhee maru ani baadee lafa koorratti immoo lafa koorratti dallaa ijaaraa kun haa dhufu amma dhufa miti himaa innoo iddoo kanatu hin gahin hanqatu lafa koorra dallaa ijaaraa kun. Ani baade sayyuma kam cimsee ijaare xiqqi godhee cimsee ijaare qooya dhufu nan beeku yaana ilma baalee hin cahin beeku hin jedhin nan beeku haa dhufu amma neegam tiire. Maal goota dallaan galeessa ijaare irraa maali itti ejjettee naaras. Anuun si barbaadaan ture yoom nu faayidoon si barbaadaa ture. Maal immoo jechuuf. Eewuura dallaa kana kan ijaare. Waluma baraan waa'ee dallaa kanaa irratti nama mormi taate. Waggaa 77 abaabileen keenya kaakileen keenya qotee kana irratti nyaachaate daangaa keenya irratti ijaarrataate. Eenyuudha. Kanamo karaa kamiin kan geete kaleessa dhufee kan geetaayi. Biyyi beeka akka kan koo ta'e. Lafa akaakayyuun koo abbaa kootti dabarsee abbaan koo manatti dabarsee ati kaleessa dhuftee kunnoo duuba sanaa dhuftee iddoo kana geessee isa iyyuu callisnaa nama. Lafti kubbaa. Kana baageetiti. Kanuma koo. Waggaa yoomaa lafa waggaa 77 ani ilma abbaa leencayi irratti qonnee abaabilee akaakayyuun nuu dabartanii kan kooti. Lafti kun kan kooti. Dhaggeeffadha ijoollee dhaggeeffadha lafti kun waggaa 77 miti maa 77 maal akka misiin ijoollee qe'ee tokko tatanii ijoollee abbaa tokko tatanii lafa keessatti waliin nyaatu si. Akkam? Salphadhaan jedhu. Ageessu ijoollee koo nuti kallacha nagaati ilaa as daangaa kana ittiin si wayyatanu ijoollee abbaa tokko diina keessan kamiin qaagaa gashuuf isin ageessu raas nijeeriyaa nuti kallacha nagaati ilaa haa ulfaatu waaqayyo inni xinnaa guddisu isin ijoollee oromiyaa samuriin quxisu karra jibbaa fameenyaa bitaa mirgaan cufnee wal yaadnee wal arguuf kan asitti wal geenye. Magariituu dureetti dachee misoomaaf nagaa ijoollee oromiyaa akka taatanii hunduu isiniif baam ragaa oromiyaa dachee qananii oromiyaa daandii qajeelaa qabeenya isheen qabdu alaabis qofa miti alagaatu qajeelaa qajeelu qofas miti nyaatee ittiin bulaa jira. Ammattuu oromiyaan koo haadha hundaati haadha firaa ageessu egaa. Haammachuu fi guddisuun aadaa oromootaati alagaa firoofannee akka obbolootaatti maatiif ollaa taanee da'oo sabaaf sablammii waan qabnu waliin qabna adda nu baasu dhabni isa alagaas isa firaas harka qabnee barsiifne mootummaa abbaarree mota keenya irraa jigsine Itoophiyaaf xombara jaalalaa qabsiifne hin beekan hin danda'an osoma nuun jedhanii osoma nuti uffatanii. Wallaalaa nu godhanii bilisummaa ibsannee kan akka aduun birraa isa addunyaan nu beeku raajoo jechaa jirra. Raajoo jechaa jirra ijoollee koo humna qophaa nutti qabee osoo nu qeequ osoo nu tuffatu maal keessaa nu dhabanne humna keessayyuu jirra. Ajeessu kottu ilaa daangaan lafti sababa ta'ee qomoo gandaaf lagaa wal qooddanii. Qaa keessan bantanii diinaaf gidduun gashiidha. Dhalaa diina gubattu ilaa mee diina koo nagaatti hamtuun nuun dandeessu nuti kallacha nagaatti jedha waliin qotan guddadha akkasitti sinna raabaniidha yoo tokko manni biyya fedhanii ol jaarratu kaandiinna. Laqqee irratti wal ilaala.